نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaanii waan hunda keessattuu, haala hunda keessattuu waan isaanii bu'aa qabu isaan barsiisuu irraa duubatti hin jenne. Isaan guddaa ta'ee, nama umriin isaa manguddoo ta'ee, yookaan ammoo dardara ta'ee, yookaan ammoo hattaa ijoolleellee yoo ta'e, Nabiin sallallahu alaihi wasallam isaan barsiisan jechuu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam akkaataa itti barsiisan meela haa laallu. Kanneen keessaa Abdullah bin Abbaas radiyallahu anhu, ilma abbeeraa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Abbaas habra haadhihi al-umma, ulamaa'ii ummata kanaa, agartee ka ijoollummaan Nabiin sallallahu alaihi wasallam isa barsiisan, ka Nabiin sallallahu alaihi wasallam ilma du'aa isaa godhan kana, Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala ilma sadarkaa isaa Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala ol fuudhe kana mee waan isaan barsiisan takkatti haa laallu. Nabiin sallallahu alaihi wasallam waan agartee barsiisan ammoo akka inni xiyyeeffatee dhageeffattu godhaa isaan barsiisan jechuudha. Kana keessa Abdullah bin Abbaas radiyallahu anhu hadiisa nu dabarsan keessatti maal jedhan? كنت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم، إسان دوبان توري، إسان دوبان يابتي أسوديمو، نبي صلى الله عليه وسلم مال جنان: يا غلام إني أعلمك كلمات، يا مجاكن يا المكان دائما جنين عمري إسان سديت تأكل أنت إيه كان إن قرو أكاتا إسان أجرتني إسا برسيسا لا لا. يا غلام إني أعلمك كلمات، جتش بريدة سيبرسيسة، جتش سيبرسيسة، وان سينجد كان ناجك أسي جتشودا أجرتي سيبرسيسة ميد أجهي جدانين. إني أعلمك كلمات سيبرسيسة أجهي جتش كان جتشوتا سيبرسيسة، وان جد كان أجرتي أكك ألبسو إسا قد أن جتشو. احفظ الله يحفظك، ربي انتي فرد ربي ستيسة، ربين كينا سبحانه وتعالى وان اتسي أجج دلك، وان ربين كينا سبحانه وتعالى إرى سير إرى سيرمي إرى أرقمي إرى فقادو، ربين كينا سبحانه وتعالى وان بؤانوك أبو ملي أجرتي، وان أجرتي نو بؤانوك أبو ربين كينا سبحانه وتعالى حلالا نقول، وان نميد ملي الرئ أمون أرجني ربين كينا سبحانه وتعالى، وانت ربين كينا سبحانه وتعالى irraa nu dhoorge hundi isaatu waan nu dararu, waan miidhaa nurratti geessu, kanaafuu irraa fagaachuu nu barbaachisa. Kana yoo ka goonu taate agartee daangaa Rabbii tiisine jechuudha, Rabbillee nu tiisa jechuudha. احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. ربين أجرتي يو كتيفة وان إني سي أجج دليدي، وان ربين كينا سبحانه وتعالى الراسي سير الراسي دور جرا دور جمتي يو كجيت تاتي، ربين كينا فولدورا كيتي أرجت، ربي كينا فولدورا تسيج، ربين كينا سبحانه وتعالى همتو الراسي فجيز، ربي وان سيتولو ربي سيتاسي سيجتشودا، كنافو ربي كينا تيفن جتشو، وان ات إني نو أجج اتدلينا، وان إني الرانو سير الرأيم فقان. احفظ الله تجده تجاهك، وإذا سألت فاسأل الله، يوكا قافت تاتي ربي كي قافت سبحانه وتعالى، ربي كدد. نعم ilmi namaa waan sii godhuu danda'u yoo ka jiraatu taate gaafadhuun, garuu qalbiin tee isarratti akka rarraane Rabbii kee subhaanahu wa ta'ala malee wanti isa gaafattu kun bar ilma namaa kana wanni inni harkaa qabu hin jiru. Inni illee Rabbi matu isaa godhe, inni agartee Rabbiin irraa argate waan danda'u sii godhuu ka danda'u taate, ka humna itti qabu taate, ka dandeettii itti qabu yoo taate, sanuu qalbiin tee isarratti rarraatu Rabbii keenya subhaanahu wa ta'ala irratti malee. وإذا استعنت فاستعن بالله، yoo gargaartii barbaadde, yoo tika barbaadde, Rabbiin tiifami, Rabbi irraa gargaara gaafadhu. وإذا استعنت فاستعن بالله، San booda maal jedha agartee yeroo gabaabate nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam yoo maal jedhaniin, yoo ummanni kun hundi isaatu walitti qabamee waa tokko sii godhuu barbaade, yoo Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala waan san siin katabin sii godhuu hin dandahan. Yoo ummanni kun hundi isaatu walitti qabamee si dararuu si miidhuu barbaade, yoo Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala qara sirratti barreessee sirratti katabee hin ta'in si miidhuu hin dandahan. Rufi'ati al-aqlaam wajaffati suhuf. Agartee dhumatee jira wanti hundi isaatu, wanti agartee si dararuu dandahan hin jiru Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala waan fedhe yoo ta'e malee. Kanaafuu qalbiin teenya Rabbii waliin haa jiraatu. Waan Rabbi itti nu ajaje itti haa dalaynu. Salaata Rabbi itti nu ajaje haa salaannu. Rabbi waan itti dalay agartee dalagaa jedhe itti haa dalaynu. Waan Rabbi irraa nu seera irraa haa seeramnu. Waan nu dararuu irraa nu dhoorge Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Kanaafuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala haala kanaan ijoollee keenyallee ka barsiisu, nama keenyallee ka barsiisu nu haa taasisu. هذا والله أعلم، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم المنة، وهو المعطي وهو المانع. نحن عرفنا باب الجنة وهو الباب العالي الواسع، هو مرضاة عظيم.